Kanaan dura Arsii keessa nama gowwaa tokkotu jira, gowwaa beekamu. Gowwaan kun leenca najjeesaa jedheetu bosona deeme. Bosona deemee isaa bosona galuu leenci nyaateen. Leencaan nyaatamuunsaa uummanni keessaa bahee adeeme sun hin beeku. Har'as leencaas ajjeesee deebi'aa jira jedha. Boris leenca lama ajjeesee dhufaa jira jedha. Xiqqoo turee mootummaan gootummaa isaa waan bareef badhaasee innaan badhaasaaf leenca ajjeese qabatee dhufaa jedha. Waggaa waggaadhaan namicha leenca ajjeese jedhamee eegamu sana osoo eeguu namichis hin deebine, leencis hin dhufne. Isa deeme eegutti, isa deeme eegutti ija keenya alaalatti qabannee taa'urraa daandii haa ijaaru, ibsaa galchinu, mana barumsaa bal'isnu, isatu fagoo nu geessa. As teenyee abjuudhaan kan biraa dheebochuu miti. Isa qabannee hojjechuu, isa hojjenne sanaan immoo miidhaguu, bareeduu, jijjiiramuu, isa gochuu dandeenyee jennaan kabajnis, bilisummaanis, walqixxummaan nuti barbaannu hin dhufa qe'ee keenyatti. As teenyee hawwuudhaan teenyaan fagoo deemuu hin dandeenyu waan taaneef hojii baay'eetu hojjetamaa jira. Hojii kana hubannee, hojii kana gargaarree misoom naannoo keenyatti babal'atee ifti nuu ba'uu akka danda'uuf ummanni Horroo barataa baay'ee, hayyuu baay'ee qabu kun isa kaleessaa barumsa fudhatee Oromiyaa qaree, Itoophiyaa qaree, Itoophiyaa ijaaruu keessatti gahee isaa akka taphatu amaanaa jechuun isin barbaada. Kan obbo Shimallis Lakaasan qonnaan bulaatu qotuudhaaf sangaa isaa, farda isaa qabatee deema. Lafti qotamu sun manarraa xiqqoo waan fagaatuuf farda lafa qonnaa bukkeetti hidhatee dheedaa oola. Sangaan guyyaa guutuu qotaa oola. Sangaan guyyaa guutuu qotee gara manaatti gaafa deebi'u suuta jechaa deema, guyyaa guutuu hojiirra waan ooleef. Inni guyyaa guutuu dheedaa oole fiigaa gala. Gaafa mana ga'anii nyaanni warra hojiif qophaa'e sun kan bakkee taa'u, kan sangaaf abbaa eegaa jiru, kan dura qaqqabe sun farda waan ta'eef fardichi nyaata nyaatetu jara eega. Nyaata nyaachuu duwwaa miti, gaafa mana ga'u sagalee ol kaaseetu geenye irreedha. Guyyaas dheedaa oola, manattis deebi'ee dura waan ga'eef isatu nyaata. Inni guyyaa guutuu hojjechaa oole gaafa mana ga'u nyaanni hin jiru. Sagalee ol kaasee dubbachuun beeku, agabuu hojjechaa oole agabuuma bula. Inni bara keenya akkas, inni hojii keessa jiru harki isaa, kiisiin isaa duwwaadha. Inni fiigee fiigee bakka nyaatamu fuunfatee deemu kiisiin guutuudha. Warri kiisii guutuu ta'an kuni amantaan qabani, eenyummaa ofii hin beekani, ummata ofii hin beekani. Kiisii guutuun eenyummaa ofii kan agarsiisu miti. Ijoolleen mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti tajaajilaa jirtan gandarraa amma naannootti. Oromoon kan hojjeteef beeka. Oromoon nama hojjeteef kan ganus miti. Harki keessan qulqulluu ta'uu qaba. Oromoo qorqaa Oromoof qabsaa'uu hin danda'amu. Harki keessan qulqulluu ta'uu qaba. Lapheen keessan qulqulluu kan hammatu ta'uu qaba. Laphee qulqulluudhaan Waaqas kadhachaa ummata keenyaa wajjin hojjechuuf qophooftanii jennaan ummanni keenya isin gargaaruuf, isin wajjin dhaabbachuuf aadaa isaa, eenyummaa isaa waan ta'eef shakkii hin qabu. Waa'ee filannoo kan sila jaalleen keenya kaase, abbaa barbaaddan filadhaa. Kan nuti barbaannu namni biraa asinitti fe'ee osoo hin taane fedhii keessaniin karaa dimokiraatawaa ta'een yaaddanii xiinxaltanii abbaa barbaaddan filattanii jennaan nuti sun injifannoo keenya. Nu filattan malee isiniin ifu. Nu filattan malee daandii hin ijaaramu. Amantaa akkasii nuti hin qabnu. Nuti kan barbaannu uummanni Oromoo ofii murteeffatee filachuu akka danda'udha. Abbaa barbaaddan filachuun mirga keessan. Nuti woo nu filattan qulqullummaan isin tajaajiluuf qophaa'aadha. Woo nu filachuu baattan abbaa isin filattan hammannee dhungannee itti laachuuf qophaa'aadha. Aadaan Oromoo akkas waan ta'eef. Kana achi waa'ee filannoo akka cinqamtan. Akka yaaddan hin barbaannu, hojiitti jabaachuudha. Qonnatti jabaachuu, daandii ijaaruutti jabaachuu, misoomatti jabaachuu, kan biyya keenya, ummata keenya, naannoo keenya misoomsuu, jijjiiruu danda'u misooma duwwaadha. Inni kaan hin qaqqaba waan ta'eef jabaadhaa. Ifti ifaa jiru kun hin dhaamu, Horroon hin misooma, Gojjaam ceetanii hojjettu, Naqamtee ceetanii hojjettu, Amboo ceetanii hojjettu, silaa hojii.